Obsi haa. Na dhageessa? Tasgabbii fi jinnii walaa maal hin beekan. Du'a eega gara. Si fide amsoolaa irraa ol qabee duba amsoolaan si uffisa olii. Taame Ni dhagaa. carraa kiyya natti hin gubin. Hiree tiyyatti hin Aboo taphatin. wannummaan akkana ta'u hin jirtu bara horii tokko. Ati ni sodaatta. Nama sodaattaati. Dhiifama narraa ta'e khalaas. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Jirra jirtu kabajamtoota hordoftoota daawwattoota keenya egaa bakkuma jirtanitti nageenya keenya laggeenii fi gaarreen qaxxaamuree isin biraa dhaqqabu isin jecha an obboleessa keessan dachaas egaa isinis daraartu teessanii egaa daraartu mee kutaa daawwattoota keenyaan salaamata gaafadhu. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkas egaa daawwattoota keenya gaggaarii fi qaqqaalii har'aan tana viidiyoo ajaa'ibaa isiniif qabadhee dhufee jira egaa viidiyoo tana keessatti viidiyoo waa hedduu addaan baafattanii maali isinis yoottanii har'a maamma garuu ammaaf hin jiru ni dhufaa inshaallah akkasitti jechuudha har'a maammadiin hangam takka akka daraartu jaalatuu fi hangam takka akka inni hin jaalanne anaaf daraartuun jechuudha adda baruuf deemna jechuun gaa akka jaalatu ni beekna. Xiqqoo itti dhiibadheetiin kaa dubbii sanaanis diddiree wanna godhaan isin jaa inshaallah hanga maama dhufutti gaa kaameraa addaan mureetiin isin eegaa maaliif isaa inni dhufuun beeku waan ta'eef addaan kuteetiin isin eegaa inshaallah isin ammoo nagaraan hafinaan isin jaa. Akkas egaa daawwattoota keenya qaqqaalii fi gaggaarii amma dhiyaatee jira Maammadii inshaallah hanga inni dhufu takkatti naaf daraartuunis kunoo teenyeetuma gaa isee eegu jirraa hin dhufne kanaaf ammallee kaameraa gaaraa itti banan isin hin jaa inni dhufaan faana turaan isin haala wasaala. Maali jirjirri? Maal? Maali? Kaameraa kaatanii Kaameraa ta'uu kaannee tattaa'u jira si dura akkanatti jechuudha. Akkumatti shaachu jira. Qophaa'e hin jettaniitu. Maal qopho'itoo? Meekiyaajiin dibattu silaa chaappistikiin dibattuuti. Mataa hoo hin filadhe. Yaayi mataa filattu malee hin seentu viidiyoo. Moosii wanni filannu hin jirtu. Du'aan si godhaa ture maama keenya. Ayee. Du'aan si godhaa ture egaa baga nagaan dhuftee sin jecha. Maal jette? Diimatti maashaallaa dhiyeenya kana hoo abjuudhaan irra arguu jirtaan si ajajee. Manaa mana darbuu. Jechuudha. Maali yoo beekun dhukkeessanii biraa dhiqee likitti. Akkasii. Hanga suma malee Maashaallaa inni akkas taana. Daraartuu bara atattamaan ni amamati. Atattamaan ni amte. An hoggaa isin ni amtu waan gartee miti bilbilaan walitti mufattannaa mee fakkaate. Saniif akkasitti jechuudha gizeen fiigaa dhufu gaa. Anis sanumaafin si yaame. Maal waliin mufanne? Mufanna maaltu jira? Mee gaa daraartuu waa gaa akkanaan jettetti gartee miti. Inni kun natti taphachuu deemaa naan jette maama kun natti taphachuu jira malee. Akkam natti taphachuu? Hin beeku mee daraartuu gaa waan reefu naan jette san jime. Irra jirta. As firaashumarraan jira qaban. Maal jechuun maal jetteen? Firaasharra jiraachuu kee yoomii si didee? Maal jetteen garuu dachaatiin amma gabaabdutti waan hin jirre laa Ati dhugaa maalumarra jirtaa hoo maalumarra jirtaa hoo? Annatti hin taphatiniiti hin anji. An carraa kiyya natti hin gubin tamam. Jira maaltu fide? Ni dhagaa. Carraa kiyya natti hin gubin. Hiree tiyyatti hin Aboo taphatin. wannummaan akkana ta'u hin jirtu bara horii tokko. Ati ni sodaatta. Nama sodaattaati. Dhiifama narraa ta'e khalaas. Ya Allah. Tanaan dhufte laa jarjariin mee naa siima. Laa Dachaas khalaas. jechuun laa waan ta'uu qabu tokko bar ni beekta. Ati immoo mucaa tana jaalatta hin jaalattu? Nin jaaladha. Akka lubbuutti hin jaaladha. Kunoo isiin tanaami. Nan jaalattu. Isii dubaa san sumatti naasuu. Sumatti naasuu itti abar. Khalaas kaa maali jaalala kijibaa isiira. Nan jaalattu. Na jaalachuutti hin jirtu. Silaa na jaa- laa nama nama jaalatu. Nara na beektaa? Nama nama jaalatu harka ijarraa beekan. Ati jara na dhabde jechuudha. Ee Akkam. akkanumatti. Wanti waraabamee kanatti gad nu gadhiisaa jiran kun kijiba jechuudha ati amma. Kijibee. Ayee jiddira kana kijibee tuman waraabee gad lakkisu jira. Namni kijiba fi gadhiisa Ati gadhiisa. walumaa galattu sodaa dhalaa qabda. Maaliif jennaan waan dhala dhiyaattee hin beekne ni sodaatta. Kanaafuu carraa kiyya nan gubin itti na dhiisi. Aboo tanaan laala. Arraan booda hin dhufan bakka mana dalagaa kiyyaatiin ta'a. Ilma dubbiti sii taanaan amma dawwaliif ni kaa. Sii ta'uu baannaan maassalaama niin deema. Obsi kaa jechuun Hin obsu obsi an Wayi lubbuun namaa ba'u jirti. Yoomiin obsa. Jarjara maaltu fide lubbuun namaa ba'utti hin jirtu. Lubbuun Oo namaa- kaameraa isa tokko godhatti samma ta'a akkana. Lubbuun namaa ba'utti hin Kaameraa isa jirtu. tokko godhatti jaas. Kaameraa rakkoo Dhage. viidiyoo gadi lakkisu. Lubbuu namaa ba'utti hin jirtu. Dheengadda yeroo silaa gaara sanis si dhiise. Obsi Maraattee oo dhaabi dura kutakka. Kaameraa dhaabi. Ah, jira rakkoon Siif jirtu siif galaa jira. Naaf galaa. Gaafaan achi jiru san gaafa achi jirtu san silaa gaaras si dhiise bakka tam jirti sammuun ta'e ilaa amma ifii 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 kana laali kaa sammuun ta'e tasgabbii harkachuu tanaaf Aboo dhaggeeffadhu. Jarjarri hin barbaachisu wanni kun bultiidha. Bultiin lamarra hin deebi'ani. Takkumaami. Akkasii mogasii miti. Ati sanirra hin jirtu re. Dachaas qabe kaa nama. Amma bara isin lamaan jettu isin lamaan waliin waan waan hojjaa jirtan isintu beekaa. Awwa dhaggeeffadhu bultiin lama hin taatu. Ati Takka dhugaa takka. isin Takka. isin dhugaa isin jette mamate. Si afaartiin qaba. Isin dhugaa isin jette. Yoo na jaalatte ammatti waliin haala hodhu. Saatis dhiiraa tasgabba'an malee taati yaati kaa dhugeettee miti yeera. Amma ni jaalataa. Maal dachaas maal? Jaalataa mi? Jaalataa mi? Ni jaalladha. Jaalannaan ammaan tana kalas yeroo isillee jalaan gubin dhugaa jettee dawwalitiiti ni haa godhadhu. Yoo maallaqa hin qabaannes maallaqa ana ka waan gartee miti warratti ergitus anaan si kana. Maallaqni nama inni boor maallaqni jira. Maallaqaa Maal miti. sodaatta? Dalagachuu jirraa mi? Maal sodaatta? Ay, Guyyaa hangaan torbee takka ala taa'e san malee baraan dalagaa tiyyeettumaan jira bara. Dhagee Ayyee namni bar maallaqa qabaachuudhaan nama hin jaamu. ayyee Nama qabaachuudha. dhuga. Nama qabaachuu gisee siin jiru akkanuma ganda keenya biyya dabalee deemaa hin jiru. Isaanis sanis nama barbaada. Bara akkatti hin dhaqaniira. San manguddoo. Mootummaa fi abbaan wal fudhatee dhaqa. Dhaqadhu sanii miti. Abbaan kee fakkeenyaaf lafti tokko addaan fagoodha ni beeka. Eeqa. Abbaan kee nama tokko fudhatee yoo dhaqe akkan intala teessan jaalannee intala teessan nu kannaa intala akkanaa akkana jee abbaan kee itti himaa mire. San booda isaantu manguddoo hammataa mi? Akka inni nam tokko fudhatee dhaqu hin fedhe. Duuba ganda guutuu bukaasee kara bukaasee. Dhaggeeffadhu. Isaa wajjin namni shan dhaqee akkasitti warri keenya warri keessa isaanii dhaquu qofa osoo hin taane isaanis dhaqanii ganda keenya san baranii laal. San suuta ol baran baabaa. Laal ana ummatti waa hunda barsiisee jaayisa godhe laal waan isii booda dhibu fi yookaan shakkii akka isiin irratti hin laallanne fixuuf irraa. Dhaggeeffadhu Sababa saniin mari'achiisaa jira malee osoo taa'utti jiru. Bara dalagadee osoo galaa jiru. Ganda Mari'achiisaa ni jira. Ganda keessan keessaa abbuma keeti badeera kee malee namni biraan jiru. Nama shan Guutuu. dhabde nama shan dhabdeeti ganda keessan Guutuudha keessaa. laa itti himaa mari'achiisaa isaanis qopheessisaa sa'aatiin tun sa'a maaliiti isa Itoophiyaatti? Sa'aatii itti Oomisha dhiise. jira. Sa'aatii itti dhiise amma waan isin sin jettu deebisaa deebisi ban kalaas kana booda gartee miti an nagee kalaas quufeetiin jira kalaas. Laan taphatiin kaa bakka sanni hin jirretti Si dhageeffadhu atiitu gartee miti. dubbii fixi. Dhalaa sodaata. Ati hangayoom sodaachaa oolta. Ani hangayoom hin jira akka daree si fide amsoolaa irraa ol qabee duba amsoolaan si uffisa olii. Sodaa miti bar tasgabbaa malee hin taatu bar. Kana booda si An bira. tasgabbii fi jinni hin beeku. Na Obsi dhageessa? haa. Na dhageessa? Tasgabbii fi jinni walaa maal hin beeku. Duba eega Narraa gara dhaabbadhu kaameraamaa keessan Narraa dhaabbadhu kalaas. kaameraamaa keessan akkana ijuu deemtaa? Ati nama sodaatta dhalaa sodaatta maali waan dhalatti hin dhiyaatiniif himi. Bar jarjarri Silaa duraan irra dura dhala dhiyaattee beekte akkanan godhatu kanaafuu anni hin deema bakka. Beekuu dhabuu yaamni hin gaddaare. Mee dhaabbadhu. Beekuu dhaama dura dhalatti dhiyaachuu beekuu dhabuu yaamni gadduu qaba. Ni beekte. Maammada amma si gaafadha. Ati amma gandi isaanii dawwaltee ni kaani godhattu moo godhattu? Wanni jarjaratti hin taatu. Sa'a 24 si kananii akkam jedha daraartu? Naa jecha sa'a 24 kanneen kalaas naa jecha. Obboo dhaggeeffadhu. Waan kanuma waan takka hin kannu. Amma bar wannummaan barbaannu maali? Aruusaami? Yaa qabanii qool godhachuudhaami? Bara akkasii. Ni kaa- Ramadaana kana duratti yoo jaayisa hin taane annamaa miti maali? Kalas. Boo Ramadaana akkanaa baay'ee takka guutuu afeer. Baatii miti guyyaa digdamii meeqaami? Duwwee. Aboo Shoof. awwa wanti tun bultiidha dhaabbadha. Bultii Qullaa jiraannee bultii huccuu bituuf hin barbaachaadha. jirru. Bultii barbaachaadha. Eegaa Ati irraa hin qabdu ree? karoorsan malee karooraan alatti hojiin hojjetamtu ni jirti. Karoortee dhuftee bar karooreetiin wali karoorfanneetiin garaa si galchee ilaamaa wajjin haasoo jira obboleessi. Karoorri eegasii qindaa'ee jira bara. Kalaas San duraa bakka miti. si Ah, gahee san- jiraati bakka narraa dhaabbatu. Karoora fakkeenyaaf ka duraanii dhiisteeti amma bifa haaraatti kaas gurtaa. Hoggi warreetti. Bifa haaraatti miti. Hoggi warri Karoorri kuni Hoggi akkas jette maal? Karoorri kuni karoora waa hedduu karoorsiisa. Wal gargaara innummaan karoorri sun deebi'ee wal cufee wal sirreessa. Ana amma olii maama karaalee irra deemu jiraati. Lafarra si harkisu jira hangartee maama keenya ilmoo namaa lafarra hin harkisiniiti. Hiiga atis obboleettii wajjin dhalatteeti. Mucayyoon tun nama galata si biraa qabuuti. Akka silaa. Kaameraa dhabii boo dura. Kaameeraa sirra maama si yaachisin ta kaameeraa. Saniifuu gartee miti. Yoo jaalatte ammattee waliin haa godhadhu. San ta'uu baannaan ilmoo namaa hin dararin Allah taalee karaa biris bisaa banaan illee ni deema. Obboleessoo akkanaa miti jedha. Bulti jechuun taphan seenaadha ani isin himeera. Tarma takka jaarraa mi jaarra. Takkaa bar. Ati Lama hin jaaramtu bar. Khalaas takkitti Lama hin seeraan goona kaa. jaaramtu. Seeraan Siitu goona. akka seeraan siitu itti deemutti hin jira. lafarra harkisu girta. Ammaan iyyaatu jira ni beektaa? Hangaan suuraa Ana suuraa ancarraa xiyyaa kiyyaniin obsi. barbaadadha. Ancarraa Nama kiyyaniin. tajjisi. Nama tajjisi. Hiree tiyyatti. Hangaaniin suuraa xiyyaaf teessiidha. Suuraa ruuzaa beeksisa. Koppii goonee waraqaalee akka suuraa koppii goonee hirree Sa warra walii galee bar. Walii guyyaa galee kanaa jee guyyaa irra barreessee Sun aruuzaan jibar. namni ni qophaa'ee aruusa dhufa. Sun aruuzaa. Jaayisa ta'ee jechuudha. Aruusa jarjaraan fadhu. Amma kas hin jette isin bari aruuzaan jenne. Jarjara kanatti aruusa Aruusa jenne. Lamarra deebiin godhu dhummaas aruusa takkaami. Kalas. Aruuza isin jenne. Dawwali ni kaana godhadhu aruuza isaa barbaadde naa godhi isin jette bara akka ilmoo namaatti heeraaf seera sii guuttee Laa aruuzaa fi nikaa guyya tokkotti hin fedhan. Yaa inni kun meen sodaatan adiisa. Aboo sodaachuu miti Ati guyya tokkotti hin sodaachuu fedhan. Maafi laa sodaachuu jirta. Kaameraa dhabi yaa. Sodaachuu jirta garuu an dhiifama wajji na galatoonfachuu illee yoo baatte mana keetti si galchee akka namaa si godhuu kanaafuu Bar galatoomi. hedduu Sun bar takkaan tolchitee bar gammada. tolchitee. Hedduu hedduu takkaan gammada. Bar Na tolchite dhageessami khalaas an narraa dhaabbadhu. Carraa kiyya natti hin Akkamiin ilaalu kabajin jirta natti hin dubbii gubin tana. carraa Jechuun kiyya. if godhi ilaala waan takka osoo namarra dhiisuu taate. Godhees ilaale ati lafarraa harkisuu jirta. Guyyaa san gaddaa akkamii walii galle kaameeraa duratti walii galle cufannee qalbii takkaan gatteenyee du'aayii godhaa bullee afaan guutuu jechuun du'aayii godhaa bullee sitti tufaa bullee waa hundaa'u jechuun haasofnee xumurree daddaftee waan kana yeroon kan inni bidabe xumurii sin jenne dubbii kana osoo qilleensi sasseenne dhiistee dubbii qilleensa nagu jirta. Baabaa kiyya maal taate? Laa qilleensi hin seenu. Yeroo Laa yeroon laa. bulte dhagaa taatee tormoon. Kanaafuu waan hangana achi gartee si wajjin rakkadhe mataan bimna ta'ee jira hangana achi maama keenya. Shiroo bulte dhagaa taatii bar qabsoo keessatti sun. Amma asirratti sun jarjaraa yoo taate Dhageeffadhu. hin ta'u. Dubbii qilleensitti seewwan jira bara dubbii qilleensa. Ni hiixee fixe maama ta'e dhugaa dubbachuu fedhaa miti. Akkasi saniifuu an amma gartee miti. Kalaas amma gabaabsi. Daawwattoonni kiyyallee waan Na dhagaye gabaabsi. kan arguu qaban daawwattoota kiyyallee wanni kaameraa baneef Gabaabsi. akka dhugaa tana kana booda akkana hin komanneef kaameraa isinii bane daawwattoota kiyya narra laalinaa isinii. Dhageeffadhu gabaabsi. Amma isiin maaliin barbaadetti gabaabsa akkuma takka. Wanni Kalaas. wanni isiin barbaaddu dawwaliititi nikaa na godhadhuu haadha abbaa kiyyarraa kalaas Akka hangasumaami hangasuma Aruuzaa suuta sii jee. aruuzi suuta. Lammaffaan deebitanii natti hin dubbattan waa'ee aruuzaa. Aboo isin Yoo halaala amma halaala wal boqotanii- godhannaan isin halaala wal godhannaan Ati nan bocoliin kaatachaa ta'e akkuma duraan qad jettee deemu jirtutti sirraa deemu duraanis suma kaasiin nu ga'e. Deebii aruuzaa kanaa fi anni kan bakka takkatti hin fedhe. Booda ammas takkatti na aruuza namaa firam. aruuza. Hin dogoggora hin Amma- dogoggorin arrallee borulleeti. Hayyee. Dachaas waan akkanaa keessa hin jiru. Anaa Beeke jaallatee qabu qaba garuu laa an bakka takkatti hin fedhaa jeen. Bocoluun fedha aruuzaa fi wanni bakkuma takkatti hin walaa fedha. bocolu walaa maarree woo. Hin Kalaas beeku amma inni. akkas fedhaami boru galgala ni ta'a. Boru galgala. Ragaa yaammadhaa obbo Ammas. Ragaan Yoon sabira qote. ragaadha. Amma Isin fakkeenyaaf malee nama biraa yoon san bira dabarse dogoggora kiyya namni biraallee naannatti himu. akkasi Boru galgala si ta'a. Tamaam. Hin taane? isin ammaan fedhate. Miti kaa. Amma halkan jiraami? Mee Halkanii fi kana qabu barni kan. Bara amma halkan jiraani Ammaan san maaluu jiraani barbaadama. dadhabeemi? Jaalala siyya qabaannaan amma. Awo boru galgalaan isin hin jeer. Dhaabbadhu hojiin. Amma dhageessa dhaabbadhu qo'e mee daraartu akkasuma dhaabbadhu numa. Amma waan isin isin jettu ni goota moo hin gootu? Bara jee bar boru. Sa'a meeqaan noofe boru jechuudha. Khalas sa'a ni goota. Ee boru Akida. galgala isinii ta'a jee bar. Akida. Ee Ayyee akkas taanaan bareedu. Ayyee daraartu hoggataa. hanga namaami. Ay hoggataa. Tabiranii hafte? Khalas taanaan rakkoon jirtu. Maa mataa nuu uwwiftan qoyi. Mataan sun hawwiin tanaa itti qalbii cabsanii. Hayyee maamma keenya egaa dhiifama illee narraa ta'e kan hundaa'u jechuudha. Ani suma laaluudhaafin hangam takka akka ati gartee miti bultii kana qophaa'u jirtu si laaluudhaaf naaf daraartuunis waan kana jechuudha. Si laalle malee Akkam haasa'u jirti? si jarjaruutti hin jirtu. Hangam takka hanga ati fuudha kanaaf gartee miti itti yaaddee hangam takka hanga karoorsu jirtu si baruudhaaf naaf daraartullee waan kana sirra dalanii. Awoo yaada kanaa nyaatina awoo Dhiifama. Maamma keenya. Akkasii jechuudha. Dhiifama naa godhi. Maali jee qoyi isin. Akkas egaa daawwattoota keenya qaqqaaliif gaggaarii kunoo akkuma agartan kana Mahammad lubbuu takkatti keessaa ol dhiibeetiin jira. Maashaallah Mahammad jechuun ani baanumaa akkana jennuun xiqqishoo. Keessaa ol Daawwattootatti dhiibeetiin mimmas osoo yaada nu banne akka waan hin taane hin barreessine. Akka daraartu saniifuu maali akkam jettaa mee daawwattoota keenya. Araan tana kunoo Mahammad irratti piraankii addaa dalaynee jira naa fi dachaasi. Mahammad dhiifama naa godhe siif balleessee jira. Dhiifama garuu mataa na uwwiftan barreessu. Yaada kana immoo irra guddaa isaa yaadanii beekaa. Amma san afaan dhiifama sin gaafadhu maaliif yoo ta'e egaa waan ati jirtu tana gartee miti. Osumaan beekuutiin gaa daraartuu yaada isaa kana baruun qaba jennaan itti yaadee akkana si godhe. Fagoo illee hin deemne kaameraa illee hundoo ifannee akkuma gaa yeroo ta'an teenyee yaada keenya dabarfannutti akkuma nama yaada dabarfannu taate irratti dalagee maamila irratti. Inshaallah gaa daawwattoota keenya qaqqaalii fi gaggaarii asumaan warri nu mufattan yoo jiraattan illee dhiifama naaf godhaa isin jechuu barbaada. Dhiifama gaa akkuma beektan hangam takka Mahammad hanga hawwii fuudhaa qabu isinis agartanii jirtanii walumaan agarra gaa'ee. Inshaallah gaa waan nu faana turtaniif galatoomaa isin jecha asumaan chaanaala daraartuudha. Subscribe godhaaf linkiin isaa diskiripshinii jala jirti. Chaanaala isiidhaa subscribe godhaaf jechuu barbaadeeti. Kunoo akkana booda daraartuun maatii teenya waan jiru hundaa isin beeksifna. Chaanaala daraartuudha. Subscribe godhu hin dagatinaan isin hin jaa koomantii gara jirti linkiin si gattu gaadha. Check subscribe godhaaf. Akkas egaa daawwattoota keenya qaqqaalii fi gaggaarii inshaallah viidiyoon teenya tan har'aaf isiniif qabadhe egaa tana fakkaatti hanga viidiyoo biraa qabannee walitti deebinutti egaa turti gaarii isin jecha asumaan nagaa keenya wal Viidiyoo akkanaa ta biraa hoo? Assalaamu alaikum warahmatullahi Hin ta'u, wabarakaatu. Hin dhageenyaa dubbii Muhammadii nagaan nu turan.